yeroo ijoollummaa akka guuneen harmaa seenaa itti hittee nama boonsu qabna. Daraaraa keeshumoo urguu odaa nyaannee qiinxaa fi tarkaanchoo qonnee lafaa baafnee asheeta waddinaa aarri dachii cufee yoo jedhan dhageenna sila rooba dhufee daandillee fi tiilloo wayitaba ijoollee tirgaa fi utaachoo feenu golgochoorree dhaaba buqqeessuu fi ammas bijammirii wagiifaa taphannaa yeroon sinifirii maal kana qofaaree ammas taqiif wagii seenaa keen dagatin bakka feete dhaqii shaashaa shumbaa jechaa asiif achi kaatu kukkuluufaa jechuu wayidalaa dhokatu takkooyyee lamooyyee lakkoofsa qubbiinii kan tapha ijoollee hindumatu ciini misaa'ila yeroo sanii wacaafaa yaadannaa har'aa goof kerkerii dhooynee galabbannaa shololoo qofattuu surree meeqa sutee seenaadhaan yaadannaa barrillee yoo kutee re'een barbaree nyaatte mee irraa naa baasii kunoo wal ari'uu gamasiif gammachuuf dasdasiin bishaan waliin daakuu asiif achi kaataa wanta keessa darbe meeqatu yaadata gariin hin salfataa inni nu danda'ee warrummaan kaleessa baadiyyaadhaa bahee hiree baadiyyaatiin galma guddaa gahee gariin hin salfata hin himu danda'ee warrummaan kaleessa baadiyyaadhaa bahee hiree baadiyyaatiin galma guddaa gahee.